jirun adunya tana nama hundaf laftu witi garif jannata ugutatu garif ammo azaba cinkiti warrik ananin dachi tana itti tole zalalam dachi tana rajiratu hawu garin ammo jirun dachi tana cinkawan itti tef dafani hubba fachu barbadu garu sunis wal laftu witi akkuma dachi tana rajiratun ulfati naqabu dachi tana ragudanunis ulfatada kanaf haga guyyan isani gehe adunya tana adde galanitti adunya tana jibba irra jiraatu namoonni gariin jireenya adunya tana rabbi isaaniitiif jecha jibbu jirun adunya tana dhumtuu fi daangeffamtu akka taate waan beekaniif jaalalli isaan duniyaaf qaban waa xiqqoodha wanti tokko daangaa yoo qabaate immoo daangaa isaniin booda wanti biraa akka jirus ni amanu suniis fuula rabbi isaanii dhaabbachuudha namoonni akkanaa kunniin rabbi isaaniitiin wal arguudhaaf dheebuu waan qabaniif jiruu adunya tana ni jibbu sababa kanaaf salafoonni durii duuti badhaasa mu'umintootaati je'an mu'uminni duunaan gara jannataatti deema sababa kanaaf du'a akka badhaasa guddaatti lakkaawan namoonni jireenya addunyaa tanaa rabbii isaaniitiin wal arguudhaaf jecha jibban qalbiin isaanii guyyaa irraa boodatti rarraati jireenya addunyaa tanaa tan qormaataa fi cinqiin guutamte tanarra jireenya aakhiraa tan daangaa hin qabne san hawwu jireenya aakhiraa gaarii san argachuudhaaf ammoo addunyaa tanarratti waan rabbiin itti nama ajaje dalaganii waan inni irraa dhowwu irraa dorgamuunis dirqama waan ergamaan rabbii sallallahu alayhi wasallam dhaamanis raawwachuun barbaachisaadha namoonni jireenya aakhiraatiif hawwii qaban dalagaa hunda karaa halaaliin ifannoota tarkaanfii hojjetan tarkaanfii hunda keessatti gara rabbii isaanii dhiyaata akka jiran beekan waan dalagan hundaaf karaa rabbiin jaalatuun dalaguu isaanii dhaabbachaa of gaafatan rakkoon garagaraa isaan tuqus akka badhaasa rabbii biraa isaaniif kennametti lakkaa'u maaliif akkana taane ja'anii of hin ifatan aayaa qur'aanaa suuraa hijir suuraa 15ffaa aayaa 99ffaa irra jiru haga duutisitti dhuftutti rabbii kee gabbari jettu qalbii isaanii keessa naanneessaa haga gaafa du'anii addunyaa tanarraa godaananitti waan isaan irraa barbaadamu raawwatu. Gariin namaa ammoo addunyaa tana sababa biraatiif jibba namoonni akkanaa yoo qananii dachii tana argachuu dadhaban akka nama hongo'etti if laalan namoonni biroo waan tola dachii tanaa hunda argataniif waan rabbiin filaman seehan jireenya addunyaa tanaa namoonni sababa kanaaf jibban qadara rabbiitti hin amanne jechuudha qadaratti amanuun arkaana iimaanaa keessaa isa tokko kanaafuu namoonni waan qabeenya dachii tanaa dhabaniif jecha jireenya ofii jibban arkaana silaa jannata isaan seensisu keessaa tokko dhabuu isaanii beekuu qabu rabbiin subhaana wa ta'aalaa suuraa ashuuraa suuraa 42ffaa aayaa 27ffaa irratti osoo rabbiin tola isa bira jiru hunda baay'inaan gara gabroota isaa dhangalaasee namoonni hundi dachii keessatti fasaada babal'isu ture haa ta'u malee inni waan barbaadu hamma isaatiin gadi buusa inni gabroottan isaa keessa beekaa fi argaadha je'e hawaasni biyya keenyaa irra hedduun isaa miskiinummaa qaba gama dinagdeetiin sadarkaa gadaanaa irra jirra rabbiin qabeenya yoo nutti kanne maal akka mudannu waan beekuuf nu dhorkate nu jibbee osoo hin taane waan nu jaalatuufi nuuf yaadee akka nuti kararraan maqneef jecha qabeenya nu dhorkate kana beekuudhaaf ammoo haala ilmi namaa ammaan tana itti jiru laaluun ga'eedha akkasumas osoo amma rabbiin qabeenya hedduu nurratti dhangalaasee maalitti akka baasnuufi maaliin akka goonu of gaafatuun barbaachisaadha hogguusan qabeenya nu dhorkatuu isaatu tola rabbiin nutti ole keessaa tokko ta'uu isaa hubanna gariin ilma namaa jireenya addunyaa tanaa sababa dhukkubaatiin jibba waggoota dheeraaf dhukkubsatee siree irratti kan hafe hedduudha gariin ammoo cunqursaa mootummaa zaalimaatiif jiruu addunyaa tanaa jibba gariinis balaa waraanaatiin maatii hunda dhabee jiruun itti hadhooyte jirti balaa addunyaa tanarratti deemutti jiru lakkoofne fixuu hin dandeenyu namoonni rakkina akkanaa keessa jiran warra jiruun itti ballattee qananii keessa jiran laalaa jireenya isaanii jibbu sababa kanaaf jireenya addunyaa tanaatiis guutumatti jibbu wanti irraanfatamu hin qabne garuu bu'uurri jireenya addunyaa tanaatu qormaata ta'uun dagatamuu hin qabu keessumattuu addunyaan tun mu'minaaf qormaata guddoodha adaduma qormaata hedduu keessa dabraniin badiin isaanii irraa harca'aa sadarkaan isaanii ammoo ol ka'aa deema silaa namoonni qormaata garagaraatiin miidhaman hikmaa qormaata san boodaan jiru beekanii jireenya addunyaa tanaa sababa saniif hin jibban ture fitnaa isaan xuyxe aammin ja'anii fudhatanii miindaa isaanii ammoo rabbi biraa eeggatu addunyaa tanarratti maaliif qormaatamna faayidaan qormaataa maali
Deebisa gaafii kana argachuuf ammoo gara qur'aanaa deebinee maalumaaf dachii tanarratti uumamne kan jiru odeeffachuun barbaachisaadha. Rabbiin suuratul balad suuraa 90ffaa ayaa 4ffaa irratti dhugumatti ilma namaa rakkoo keessatti isa uumne jedhe. Dabalataan suuratul ankabuut suuraa 29ffaa ayaa 2ffaa hanga 3 irratti ilmaan namaa amannee jirra waan jaan qofaaf waan hin qormaatamne isseehaniisa namoota isaaniin dura turan dhugumatti qormaannee jirra. Isaan nan dhugaa dubbatanis rabbiin ni beeka warra kijibees ni beeka jedhe. Kanaafuu qormaanni addunyaa tanaaf waan haarawaa miti. Rabbiin qormaata keessatti nu uume. Qormaata kanaanis nama dalagaa gaarii dalage gara sadarkaa ol aanuu ol kaasa. Kanaafuu fitnaan nutti baay'ate jennee jireenya addunyaa tanaa jibbuun qabnu. Qormaata kanneen itti fayyadamuudhaan gara rabbii keenyaa dhiyaachuu qabna. Yaa obboleeyyan aakhiraa, mee amma hundi keenya haa if gaafannu. Warra jiruu addunyaa tanaa jaalatu irraa immoo warra jiruun itti hadhooyte keessa jirra. Yoo jiruu addunyaa tana warra jibburraa taane maaliif jireenya addunyaa tana jibbine haa if gaafannu. Guyyaa aakhiraatti amannee dachii tana irratti toltuu daleeyne rabbii keenyaan wal arguuf jecha jibbine moo akka namoota biroo miskiinummaaf addunyaa tana jibbine? Dhukkubni, waraanni, qormaannii fi fitnaaleen garagaraa hoo jireenya keenya ta'a addunyaa tanaa akka jibbinu nu taasisanii jiranii laata? Waanuma hundaafuu eessa akka jirruu fi namoota akkamii waliin akka lakkaawwamnu ofaa gaafannu? Yaadadha! Ergamaan rabbii sallallahu alayhi wa sallam caalaan ilmaan namaa dachii tanarratti fitnaa hedduu arganii jiran. Firaa fi aaliin isaanii itti diinoomanii waraana isaan irratti labsan. Warri gosa isaanii jireenya isaan dhorkanii qoqqobbii irratti gatan. Ummanni xaayifiitis dhakaan isaan tumee isaan ari'e. Yahudaanis shira garagaraa itti yaaddee jirti. Haati warraa isaanii Khadijaan radiyallahu anhaa akkasumas adeerri isaanii Abu Xaalib yeroo akkaan isaan barbaachisanitti gara aakhiraa jala deeman. Ijoolleen isaanii hundi du'anii Faatimaa takkitti qofaatu isaaniif hafe. Kun hundi eega isaan nabiyyummaan ergamanii booda isaan mudate. Haa ta'u malee jireenya dachii tanaa sababa kanaaf hin jibbine. Waan rabbii isaanii jaalatanii fi aakhiraan addunyaa tanaa akka caaltu waan beekaniif jireenya boriitiif bololan malee sababa fitnaan itti heddummaatteef jiruu addunyaa hin jibbine. Kanaafuu nutis waan tana isaanirraa dhaaluu qabna. Rakkoon hanga feete nutti hammaattus sababa fitnaan nu xiixeef jireenya dachii tanaa hifatuun qabnu. Fitnaa jalaa namni bahu tokkolleen akka hin jirre quraana rabbiitu dubbate. Osoo silaa qormaata jalaa bahuun kan danda'amuuti nabiyyoota rabbiitu fitnaa jalaa bilisa baha ture. Haa ta'u malee namoonni dachii tanarratti fitnaa hedduu arge nabiyyoota. Nabiyyoonni maaliif qormaataman jennee of gaafatuu qabna. Kanaafuu fitnaa nu mudataa jiru san keessa hikmaa jiru haa xiinxallu. Haalli nuti keessa jirru waanuma fedhe haa ta'u du'aayii fi ibaadaadhaan rabbii keenyatti haa dhiyaannu. Fitnaa nu qunnamte hunda carraa hamaa wal qabsiisuun hin barbaachisu. Wanti hundi rabbi biraa dhufuu isaa amannee qadaraa fi murtee isaa fudhachuudhaaf of qopheessuu qabna. Wanti dachii tanarra jiru hundi harka rabbii akka jiru beekuun barbaachisaadha. Rabbi ammoo gabroottan isaatiif yeroo hunda toltuu akka yaaduu fi toltuun inni bira nuuf kaa'e rakkoo dachii tanarra jiru hunda akka caalu hubatuun gaariidha. Jireenyi dachii irraa kun nuti toluu dhabus jireenya aakhiraa keenyaa akka nuuf tolchu amanuu qabna. Wanti hundi harka isaa waan jiruuf ibaadaa keenya cimsuutu nurraa eegama. Yeroo hunda namoota nu ol jiran ilaaluun jireenya keenya akka jibbinu nu taasisa. Toltuu rabbii isaanitti olee lakkaawaa jireenya keenya tacinqaa gochuu hin qabnu. Gama duniyaatiin namoota nu gadii ilaaluudhaan of bohaarsuu qabna. Kophee dhabne jennee gungumurra namni miila hin qabne akka jiru yaaduu qabna. Maallaqa ittiin bashannanu dhabne jennee of jibbuurra nama fayyaa dhabee manaa fi hospitaalatti gala yaadatuu qabna. Dhukkubni nu xiixeef dallanuurra nama du'ee qabrii keessa kophaa ciise yaadachuun barbaachisaadha. Kanaafuu jireenya dachii sanaa qabeenyaaf jecha jibbuurraa haa fagaannu. Haala rabbiin keenya keessatti nu uume aammin jennee fudhachuudhaan aakhiraa keenya haa qajeelfannu jecha qophii arraa golabna. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.